kanko lamma naanno jedhama godina Arsii keessatti aanaalee mulbuloo keessatti argamna. Ogeessa waajjira qonnaa aanaalee mulbulooti. Egaa karra asiinti kan argamnee fi aanaalee mulbuloo keessatti hojiin qonnaa akka hojjetamuun beekama. Hojii qonnaa hojjetamuu kana keessaa gandi amma keessatti argamnu kun ganda boqojjii nageessoo jedhama. Ganda boqojjii nageessoo kana keessattis akkuma gandoota kaanii hojiin qonnaa bal'aatu gaggeeffamaa jira. Kanumaanis walqabatee aanaan keenya aanaa oomisha qamadiitiin bal'inaan beekamtuudha. Kanaaf oomisha qamadiidhaan beekamtu kana keessatti yeroo amma kana lafti sirriitti qophaa'ee jira. Qophii qophaa'e kanaaf immoo qonnaan bulaan keenya akkamitti sanyii filatamaa kana qopheessuu danda'a? Waan jedhu kana lafa qopheessee erga raawwatee sanyii qopheeffatuu qaba. Sanyii qopheeffatuudhaaf immoo sanyii kana eessaa argadha waan jedhu kanaafi akkamitti sanyiin kun sanyii ta'uusaa filachuu danda'a waan jedhu kana qonnaan bulaan keenya muuxannoo nu dabarsu jira. Kanaaf akkuma ganda boqojjii nageessoo kanaattis qonnaan bulaan dubartiin tokko adde Zannabach Baqqalach kan jedhamu dhaadhannee muuxannoo gaarii kana irraa fudhannee qonnaan bulaan kun immoo akkamitti sanyii isaa qopheeffataa jira, lafa isaa qopheesseera, sanyii immoo akkamitti qopheeffataa jira, lafa kanaaf kan ta'u akkamitti adda baafatee qopheeffachaa jira waan jedhu kan keessattuu sanyii naannoo kanaaf ta'uu danda'u kan dhibee adda addaa dandamachuu danda'u haala akkamiin filachuu dandeenya waan jedhu sanaafi muuxannoo ollaa kanaaf immoo akkamitti akka walii dabarsaa jiranillee namoota kanarraa ilaaluu dandeenya. Kanaaf kallattumaan amma gara qonnaan bultuu adde Zannabach kana deemne haasaa tokko tokko ishii wajjiniin muuxannoo ishii bira jiru irraa fudhannee gara qonnaan bulaa biraatti dabarre immoo waan isaan birattillee hojjetamaa jiruufi akkamitti qonnaan bulaa naannoo kana wal deeggaraa jiru sababu waan jedhu sana irraa jechuudha. Kanaaf kallattumaan gara isaanii deemnaa jecha. Akkam jirtan? Ifama? Akkam nagaa? Nagaa akkam? Fayyaa keessa? Jirtanii? Baga jiraatta? Amiis baga jiraatta akkam? Noora? Noora akkam jirta? Nagaa akkam? Naguma? Fayyuma? Seena Noora? Nageenya. Maqaan koo lamma naannoo jedhama. Ogeessa qonnaati. Kanaaf ani akkas jedhama. Isin immoo maqaan keessanii fi gaheen hojii keessanii mee yeroo tokko natti himtanii? Maqaan kiyya Zannabach Alamuun jedhama. Anillee qotee bulaadha. Tole gaariidha egaa wal baranneerra. Akkuma kanaan dura anis ganda keessan kana deddeebi'ee yeroo baay'ee hojii qonnaa kana ilaalaa turre. Isinis yeroo ammaa kana immoo bal'inaan lafa qonnaa keessan qopheessaniirtanii. Lafa qonnaa kanaaf immoo sanyiin filataman akka barbaadamu beekama. Kanaaf sanyii kanamee lafa qopheessan kanaaf haala kamiin filachaa ta'u jirtanii oduu kana natti himtanii barbaadee ture. Obbo Lammaan amma sanyii maasallee hin qonnaa kanuma harkaa qabnu. Kanuma kalee facaafannee qabnu san isuma facaafanna jenneeti itti karoorfannee isuma qopheeffachaa jiru. Yaa sanyii qopheeffataa jirtanii kan bara darbeetis facaastaa akka turtaniin beekama. Kanaaf bara darbeessan sanyii facaasaa turtan san eessaa argattanii facaastanii gatii isaatiinis wal qabatee immoo maal fakkaataa ture bareenga? Obbo Lammaa akkuma nu gaafattan nuyi maasaa keenyaan qopheechin sanyii gabaallee nashamataa. Gabaadhaan illee finnaa filannee too sanyiin kun kanaa odoo hin ta'in akkuma argannetti gatiin ammaatillee ol ka'aadha. Nu quccubaluudhaan illee shamatannaa akkuma argannetti maasaa shaffannaa kana keessa. Tole yaa'u sanyii akka gabaadhaa bittan nutti hin taniirtanii gatiin isaatillee olaanaa akka ta'in beekama. Dhugaadhaa silaa sanyii kan ta'uu qabu yaa'u sanyii beekamaa ta'uu danda'u qabaa ture iddoo beekamu irraa ta'ee fi gosti isaatillee sanyii duratti nu kaastanii fi gosti isaallee hin beellettanii. Gatii isaatis humna olii ulfaatadha waan jiru kana nu kaastanii. Kun akkuma jirtu ta'ee sanyii qopheeffattan kana yeroo akkamiiti facaasan isin gaggeessan yeroo akkamii facaasa kana facaastan mee nutti? Eessumaa nu dhufte kan hin barre agarre amma yeroo sanyii kana facaafata ji'a kami kan jettu ji'a kan gabareen hin qotaa hin facaasa akkasuma gabareen sanyiin ba'e san ollaa laallee wallaalleetu baanee facaafachaa jira. Tole adde Zannabach gaarii waan nu kaastanii egaa muuxannoo keessan kana saga tokko arginee irra silaa akkaataan nuti barbaannuu fi mootummaallee itti barbaadu gorsa ogeessaa fudhattanii gorsa ogeessaa kanarra dhaabbattanii jiruu keessan jijjiiruudhaaf sanyii filatamaa akkaataa itti argachuu dandeessanii fi barumsas akkaataa hubannootti fudhattanii waa jijjiirama jiruu keessatti fiduu dandeessanii gochuudha. Garuu akka irraa hubachaa jirrutti immoo waan kana sinumaan arganne kanaaf
akamitti immoo ollaa keessanirraa barachuu dandeecha. Namni hubannoo kana caala qabu waa fudhataa ture ogeessi keenyallee bira ga'ee waa deeggaraa ture bal'aan isaan jira. Kanaaf amma kallattumaan gara namoota sanaa deemne akkamitti argachaa turan akkamitti sanyii isaa qopheessaa turan waan jiru sana ollaa keecha warra taa'anii qonnaan bultoonni wayii jiranii isaan bira deemne isaan irraa muuxannoo kana fudhanne jechaadha. Kanaaf kallattumaan gara isaanii sana deemne maal isinitti fakkaata? Kuni bareedaadha. Barbaadaniitu hin arganii an barbaadanii nu argitan galanni waaqafaa ta'u hin jedha. Hin deemna hin barbaanna hin fooyyoofne maaliif hin fooyyoofne waan gaariidha. Ishii hin deemna nan jaaladha na fudhadha. Bakka adeemnu kaa kanaafu garasuma adeemnu beena. Tole ani maqaan koo nama naannoo jedhama. Ogeessa qonnaati. Adde Zannabachi Alamuu jedhamu. Kun yaa'u ganda kana keessa ollaa keessan akka ta'e beektanii. Kanaaf isinis walaa barannuuti isin maqaan keessanii fi gahee hojii keessanii ganda keessanis maal akka jedhamu oduu wal baruudhaaf waan tokko nuun jettanii gaariidha. Kanaaf walaa barruudhaaf. Anis qotee bulaa Caaluu Gullilaatiin jedhama. Gandi kiyya ganda hojii na keessatti. Tole galatoomii egaa wal bareerra. Har'aa kan gara keessan dhufneefi qonni ganna akka ganda kana keessatti gaggeeffamuun beekama. Kanaafis sanyii akka qopheeffachaa jirtanii beekama. Kanaaf muuxannoo isin bira jiru immoo keessummaa isinitti fidee dhufe kana adde Zannabachi wajjinis kan isin bira dhufneef muuxannoo kana isinirraa fudhachuudhaafi. Kanaafis muuxannoo kana isaan kanaaf ollaa keessani muuxannoo kana isaaniif dabarsuudhaaf eeyyamamaadha. Haa ta'u kun waan gaariidha. Muuxannoo harkaa qaban nama barsiisuun namaaf kennuun gaariidha. Baay'isee namatti tola. Wanna qaban immoo walii dabarsanii wal barsiisuun waan gaariidha. Kanaaf muuxannoo qabu dabarsuuf hin danda'a. Bashaaloo sanyii kana silaan ganda tokko akkamitti argachuu dandeechan? Akkamitti sanyii kana immoo buutanii kaatanii sanyii kana argattanii itti fayyadamtan? Sanyii kana keessa kan qorra danda'u kam? Kan qorra hin dandeenye kam? Muuxannoon isinirra jirtan kun nuufillee akka ta'a. Hojjataa misooma qonnaa fa'aa bira dhaqee fuudhee kanniin anan itti deeme garuu isin akka durii isaatti hin deemina. Amma akka duriitti deemuun hin danda'amu ogeeyyii qonnaatiin kan fayyadamu. Naa muuxannoo isaaniirraa fudhadha. Akkuma nama isaaniirraa fuudhee kana kanarraa narraa fudhatanii deebitanii immoo isaaniirraa illee akka fudhatanan jedha. Amma waan kana muuxannoon kun waan gaariidha. Nama gammachiisaanillee ittan onnadha. Wanna kana mee ati eessaa argatte duraa dursoo eessaa argatte wanna kana muuxannoo kana argachuu dandeeche? Ogeeyyii gandaa keessatti galmoo. Isaan maqaachiifuuni yuuniyeeniitti nu dabarsu yuuniyeeniirraa ani gatii salphaadhaan gatiin isaa salphaadha. Achii bakka addaan baasee mara xaqqee sanyii naa hawaatu. Fudhadha achii bitadhee ta'uun gala. Haaloo amma kun as maraanis wal bira ga'ee sanyiin kun yoo argame akkamitti qulqulleeffamuu danda'a? Akkamitti qulqulleessuu dandeenya? Zannabachi baay'ee gaarii kun qulqullina na gaafachuun akka itti qulqulleessan maarree kootta amma isinitti agarsiisa. Ijoollee sanyii san gaffiidha isinitti agarsiisa kootta. Qulqullinni kun immoo safeedii kanaan qulqulleesse. Amma maali inni qulqullinni isaa makiina nanaamee hin jira an caccabee hin jira inni oo keechaa soramee hin bahin hin biqiluu oo facaasanii harka guutee oo facaasu biqila caccabaa sun achi hin biqiluu lafti naphata oomisha illee siin kenna. Kanaaf safeedii kanaan qulqulleessinee too keechaa baafna. Namichi kuni maqaan isaa hulluuqadha. Hulluuqan kun immoo dhibee baay'ee hin dandamatu. Garuu mirtiin isaa waan jedhu nyaatatti illee waan jedhu danda'a kuni danda'a. Danda'an kun oomishni isaa shaggaadha. Garuu dhibee hin dandamatu. Kun immoo digaluudha. Digaluun kun immoo yaa'u mirtiin isaa gaariidha. Garuu inni illee dhibee xiqqoo dhibee baay'ee hin dandamatu. Kunummaa nama qamadiin kun kan naannoo isin facaaftassan argitanii qamadiisani kun keentuun. Garuu mirtiin ishii gadi bu'aa dhibee garuu hin dandeetu. Ishuma ilma koo ani kunoo gabaarraa illee anuma akkanaaf finnee facaafannaa. Kana kaa kuni anuma durii amma kuni waan gaariidha. Maarreetii Zannabachi amma qamadii hunda sitti agarsiise shanaffaa shanii miti. Shanan keessaa hundarraayyuu fooyyeen qamadii leemmuu jedhamti
baye baye mirti nishi garida lamata devi zati mo nyan nishi kesattu nyata shi daboshi odar gitani wangari metti ibe indendamata ibe odendamata mirti isa odu sera nan ankaba kabde jala demte ko tokote takuto tokota matanisa takuto tokki chechal kanaf kanun derfo yemo amadi lemu kana ufeganno akab isa calqaba ufeganno isingutan sanyi gabaada bitam tam isa gatu kannanno hinno annanno jirami mandara kees annanno kenye kees ullota kenye kees anjiru isa san ambisu lammat ogeyi qonna ogeyin qonna anjirumi wajir qonna isan bira datne mari gone isan irran yo mari gone sanyi filatamanu qaba amma sanyi kana andurani gabadan bitatina jetten ifne amma mo sanyi filatama jechun kuni faidan isa ma tokofai ibeni dendamata lamata omisha gari nuke sadafai qarshi gari ti basi gari ti gurguranna midan sanyi kana sanyi filatama kana afrafa moy gaba kechet sanyi walmaka hambis moy basi kemikala hirisu nuyi risagati ila ibeen dendamata yenemi basi kemikala hinuyi tole bachalo wangari da wamballa argato turre tokofa sanyin fetti wonet kamde kanarra kaate kamto faida gudda qaba wanjedu fi kesattu omishan wol qabate kamto omishan kenu denda kamto ibeen dendamati denda akam sanyi kanargachu dendenya wanjedu kana wamballa sanu kaata turte kanaafi ollaa keessattillee akkaataa itti addatti baafachaa turtee fi gatii olaanaatti gurgurachaa turte waan bal'aa nuuf haaste kanaaf kun waan gaariidha isaanillee waan bal'aa sanarraa baratan waan jiru kana qabna kanaaf dursa ulfaadhaa isiniin jecha isinis akkauma isiniin kaase kana waan bal'aa irraa hubatta waan jiru kana qabna kana hubattaniimi isin mee olaa jennuuti waan jechuu qabnu moo jennaa jechaadha. Yoolee amma wanni goonu waan bal'aa isaaf wal hubachiistan kan jiru kana qabna isinis akka namarra waa baratu tokkootitti ergaan qonnaan bulaa biraatiif dabarsuu barbaada wanni jiraatoo jiraateen jettanii achaadhuun illee qonnaan bulaa biraatiif wanni dhaamsisiin gochuu qabdanii kan jiraatu yoo ta'e sarma taraa waliin jettanii jira kanaaf dhaamsisiin qonnaan bulaa dabartan maalii waan jiru kan naa kaaftanii jechaadha. Dhaamsiin ani qonnaan bulaa keenya kan duuba jiruuf kaasu wallaalli baay'een biratti hafaa barumsi baay'eedha amma akka obboo achaadhuun barate kanatti barannee achii bakka misooma qonnaa kana deemnee achii fudhannee hundi keenya akka guddannee biyyattiillee guddisnee oomisha keenyallee dachaadhaan dabarru warri duubatti hafellee akka atamtamaan nuu ka'eetoo baratu akkanallee baradhe kan jechuun barbaada. Ulfaadhaa haa ta'u caaluu maal jetta? Ani amma wanni nani jedhu yaa'u qotee bulaa na fakkaata inni anna jalaati kan nu fakkaatus wajjin sanyii kana dhufanii narraa fudhatanii mo'aa kanas dhufanii narraa fudhatee dabarsuuf hin barbaada. Ammas immoo isaanillee hubatan ani irra deemeto wanni kun akkanatti biyyi keenya guddachuu kan danda'u sanyii filatamaa ani kanaas mirtii filatamaa kanammoo oduu waliin geenyee wal barsiifne muuxannoo walii kennine waan gaariidha akkasittan isaanii dabarsuu barbaadan jira. Namaanuu ulfaadhaas niin jenna yeroo keechan yeroo ariitii kana keessatti keessattu yeroo qonnaan bulaan keenya waan bal'aa hojjetoona keessatti yeroo keessan aarsaa gootanii muuxannoo kana waliin jiru keessanii fi nullee nu barsiisu keessanii ulfaadhaas niin jenna sodannoo qabdaa kanaaf guyyaa har'aatiif turmaatan waliin jirtaniif baay'ee ulfaadhaas niin jenna. Isin illee galatooma isinis ulfaadha. Ulfaadha fayyaa ta'a. Ijoollee goota sanyii kana kaasa. Kottaa hundi keechan guuraa sanyii kana. Ngoro batu kori.